maatii miidiyaa barnootaa nagaan isiniifa baay'eetu. Kun tutoriyaalii sooshaal antirooppooloojii jedhamu tutoriyaalii afaan oromootiin isiniif kennamaa jirudha. Tutoriyaalii keenyaan paartii kana jalatti kan wajjin laal konseptii ties that connect society kan jedhudha. Marriage, family and kinship jechuudha. Wantoonni soosaayitii walitti hidhan maal akka ta'an laallaa jiru. Maal fa'aadha? Marriage gaa'ela fuudhaaf heeru. Inni jeettaanoo ammoo faamilii fi kinshippii laallaa jechuudha. Paartii kana akkaataa qo'annaaf nuuf ta'uun waa'ee marriagii xumurra paartii kanaan jechuudha. Tutoriyaalii faanaan olii barateechadha. Marriage jechuun maal jechuudha? Maatii miidiyaa dirree barnootaa. Marriageen akkuma beektan changing statusiidha. Gaafa heerumte yookaan fuutanii statusiin keessaan hin jijjiirama. For a man and a woman and the acceptance by society of the new family that is formed jechuudha. That's why gaa'ela hiiki kan utuu jettanii nama baay'ee gaafattanii akkaataa adda addaatti isin hiiku. Even biyyi tokkoo fi akkaataan biyyi tokko gaa'ela ittiin hiiktuuf akkaataan biyyi biraan ittiin hiiktu adda adda ta'a. Sababni isaas biyyi tokko tokko gaa'ela homoseksuaalitii kan eeyyamtu fakkeenyaaf biyya Ameerikaa keessatti gaa'ela hiiki yemmuu jettaniinii fi biyya kana keessatti gaa'elli maaltu jettanii namaan akkaataa adda addaatti isin hiiku jechuudha. Ammaas keessatti kan nu laallu waa'ee dubartii fi marriages permanent legal union between man and woman jedhame. Jechuun yuuniyeniidha yookaan walitti dhufeenya itti fufaa kan ta'e eenyu gidduutti kan gaggeeffamu dubartii fi dhiira gidduutti kan gaggeeffamudha jennee ibsina ammanuun. Garuu biyyoonni homoseksuaalitii heeyyaman saala wal fakkaataa akka wal fuudhan heeyyaman jechuudha. Seera keenyaan dhorkaadha hamma ammaatti. Waaqayyoof galannaa ta'u hamma ammaatti dhorkaadha. Biyyoota akka Ameerikaa keessatti garuu akka kanatti ni kan. Just maal jedhu a union between man between people isiniin jechuu danda'u namoota gidduutti dubartii fi dubartiis ta'uu danda'a dhiira fi dhiiras ta'uu danda'a even permanentii ta'uu dhiisuu danda'a ammaas keessatti permanentii ta'uu dhiisuu danda'a kontiraata fa'aa ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf waan salphaamin marriage gaaffii akkuma kanatti calma jennee ishee kanaan lafa kaa'uun kun just definitionii gahaa nuun kennu jechuudha. Frequently, anthropologists have debated whether or not families and the institutions of marriage are universals. Akkuma paartii darbee keessatti hin jedhee ture, faamiliin cultural universalidha fakkeenya nuu ta'a isiniin jedheen ture. Marriageen immoo cultural generalityidha fakkeenya kan ta'udha. Garuu still debatetu jira jechuudha. Agreementiin hin jiru, wal falmiitu jira. Garuu akkasitti qabachuu qabaattu isin moojila keessan irras akkasitti jira waan ta'e. Rules of marriage jira kan immoo seera gaa'elaatti jira jechuudha. Seera gaa'elaa gaaf jennu kan seera maatii keessatti barreeffamaa jiru miti haasaa kan hin jiru jechuun faamilii loo keessatti waan barreeffame miti. Rules of marriage aadaa keessatti jechuudha. Akka aadaa tokkotti seera gaa'elaa wanti jedhamu hin jiraata. Kanaaf ruuliiwwan kanneen kaama kan laallu. Rules of marriage is the rules that state when one can marry and cannot marry. Jechuudha. Rules of marriage kan jennuun ruulii akkamiiti? Namni tokko kana fuudhuu qaba, kanammoo fuudhuu hin qabu. Fuudhuu qaba, fuudhuu hin qabu. Ruuliiwwan akkasii jechuudha. It is rules of regulating mating. Ruuliiwwan maal regulate godhaniidha? Mating yookaan immoo sexual intercourse. Walqunnamtii saalaa ruuliiwwan hoogganantu jira yookaan regulate godhantu jira jechuudha. Fakkeenyaaf the prohibition on mating with certain categories of relatives known as incest taboo jenna. Incest taboo jechuun maal jechuudha? Baay'ee gocha ciiggaasisa al-safuu kan ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf the most universal forms of incest taboo involves mating between members of immediate family or nuclear family like between brothers and sister. Obboleessi obboleettii wajjin meeti yoo godhe yookaan walqunnamtii saalaatu gaggeessa isa kanaan incest taboo jennaan.
incest tabuun kun egaa yeroo baay'ee kan inni of keessaa qabatu maaliidha between members of immediate family jechuun fira dhiyoo maatii dhiyoo keessaa ammoo fakkeenya kan nuu ta'u brothers and sister obboleessii fi obboleettiin jechuudha fakkeenyaaf ati dhiira yoo taate obboleettii kee wajjin wal quunnamtii saalaa raawwatte jechuun incest tabuudha waan ciigamaadha mother and son ilmaa fi haadha gidduutti father and daughter abbaa fi abbaan mucaa isaa wajjin yemmuu saal quunnamtii gaggeessu incest tabuu jennaan isa kanaan jechuudha ruuliin akkasitti nu dhoowwan jiru ka prohibit kan nu godhan jechuudha yookaan kan dhorkan kan nutti san ruuliiwwan akkasittitu jira soosaayitii baay'ee keessa. Aadaa baay'ee keessa. Mate selectionidha kan laallu kan biraan. Mate selection jechuun hiriyaa gaa'elaa filachuu. Eenyuttan heerumaa eenyuun fuudha. Eenyu wajjinan gaa'ela gaggeessa. Mate selection. Hiriyaa gaa'elaa filachuu irratti jechuudha. Ruuliitu jira jechuudha ammas. There are certain rules and the regulation of marriage among the societies of the world. Hawaasa addunyaa keessa egaa ruuliiwwan baay'eetu jira jechuudha. Kan maal regulate godhan waa'ee gaa'elaatiin kan wal qabatan seerota baay'ee jira. Seerota aadaati. By the way, seera keessatti incest kan jedhamu jira. Incest jechuun seera keessatti maal jechuudha? Lafa keessatti. Firri akka waliin fuune seeronni dhoowwan jiru fakkeenyaaf akka seera Itoophiyaatti daangaa qaba jechuudha fira sitti dhiyo akka hin fuune seerri si dhoowwa fakkeenyaaf obboleettii kee fuudhuu dandeessu ati dhiira yoo taate isheenis obboleessa seeruu hin dandeessu haadha kee fuudhuu hin dandeessu even eessuma kee dhiira dubartii yoo taate eessuma keetti heerumuu hin dandeessu. Dhiirota taate immoo adaadaa kee fuudhuu hin dandeessu hamma sanitti si daangessa jechuudha yoo maalii ta'e karaa dalgee yoo ta'e yoo daayireekti laayinii yoo ta'e immoo sun kollaateraaliidha daayireekti laayinii yoo ta'e immoo hamma addaamittillee waan deemne fuudhuu hin dandeessu akaakilee kee fuudhuu hin dandeessu abbaa torbaa waanti jedhamu hin jiru inni iyyuu hin jiraatuuf malee jechuudha daayireekti laayinii yoo ta'e. Maaliif addaam daayireekti laayiniidhaan abbaa keetii waan ta'eef addaamitti heerumuu hin dandeessu ati yookaan immoo ati dhiira yoo taate heewaan fuudhuu hin dandeessu fakkeenyaan sinii kaasee seera keessatti wanta akkasii jira riileetiif fira dhiwa fuudhuu hin dandeessu waan seerri akkasitti dhoorkuun jira insesti jennaan isa sana seera keessa insesti tabuun ammoo al safuu waan ta'e tokko aadaa keessatti baay'ee ciigaasaa kan ta'edha asuma jalatti akka laallitti jechuudha meet selekshinii ilaallaa egaa egzoogaamiidha ruuliin tokko. Exogamy jechuun a rules by which man not allowed to marry someone from his own social group jechuudha. Social group keen ala baatee fuudhuu hin dandeessu. Fakkeenya mataa qulqulluu irraa fakkeenya tokko kaasuu hin dandeessu. Israa'eloota gaafa abboomu waaqayyo saba biraa keessa hin fuudhinaa. Intaloota keessan saba biraatti hin heerumsiisinaa. Seerri akkasii hin jiraamne. Inni sun exogamy jechuudha. Just qomooma kee keessaa fuudhuu qabda. Qomoo kee keessaa fuudhuu qabdu. Even aadaa tokko tokko keessatti egzoogaamiin hamma eessatti deema beektu firoota kee fuudhuu qabda warra sitti dhiyoo aadaan jedhullee jira. Kan biraa indoogaamiidha. Indoogaamiin ammoo faallaa egzoogaamiiti. Indoogaamii jechuun individual to marry within their own group jechuudha. Gruppii kee keessaa fuudhuu qabda. Egzoogaamiin gruppii keen ala ba'uu qabda jechuun rules by which man not allowed to marry someone from his own social group jechuudha. Fira kee keessaa fuudhuun qabduudha. Egzoogaamiin jechuudha. Ala ba'uu qabdaadha. Social gruppii biraa keessaa. Fakkeenyaaf Oromoo yoo taate Amaaraa keessa, Beenishaangul Gumuz keessa. Social gruppii biraa keessaa fuudhuu qabda seerota jedhaniidha yookaan immoo firoota kee keessa achi hiiqee fuudhuu qabda kan jedhuudha. Indoogaamiin ammoo faallaa sana isaan macaafa qulqulluu jira sinii kaasedha Israa'eloota seera kenname. Amoonota amoorota keessaa fuudhuu hin qabdan intaloota keessan isaanitti hin gurgurina. Seerota akkasii jechuudha. Indoogaamii gaaf jennu.
social groupi kekesa kofa fudi ala himbaini ruli jedu dachu. Endogamy requires individual to marry within their own group and forbidden them to marry outside siju. Warra ala fudun orka yerotti tawda. Kembran preferential cousin marriage. Preferential cousin marriage ada to kotoko kesa kanjiru dan kunu siju. Kun bivalama da kankabu. Bifalama kaba, ini jadi kaba cross cousin marriage dah. Cross cousin marriage itu cuma aje cula. Children of siblings of the opposite sex aje cula. Ijole, obbolota taani. Sal ada dah kan kaba, pakainya. Esok makai TV ada ke? Boleh cundan des. Mother's brother. Children of example once mother's brother once mother's brother kanimo na diagrami yoitino to sinikasi sinitergisi gari tur fakenya ya harga kesenikafa dahelasi kero kasmat konsepti sakabachu kabatu example once mother's brother esuma kejechuda jechun esuma kesakam isa garahada obolesa hada keki and the once father's children mitani amaga esumni ke ni garahada keti jolle kaba mucha kaba hajen mucha xi kaba hajenno abbanke ammo duba obolitti kaba Bulletin sini mahu mencakup abdi ZD kanjilan. Kanaf eksien gaya ZD huru cross cousin marriage jenah gitu. Ini kuni mali fi kanggar to strengthen and maintain ties between kin group established by marriage itu. Firumma jabesufi. Firumma alat jabesufi jitu. Firumma duranjir jabesufi. Kambran parallel cousins ida parallel cousins namo when marriage take place between children of siblings of the same sex ekira falla kana kun opposite sex yortani ida siblingi tani okan obuluto tani opposite sex kuma sinin jede esuma ke tv ada ada ke esumni ke gangar hada taw ka opposite sex ada dan ke mo opposite sex kan garabba ta wuda kabat ijollen jara la mari mo wal fuda ni da asitmo once mother sister fakenya children of once mother sister jechu kan ada ada ke kan gar hada jechu obuletti hada ke di kan ta te fakenya fi emmi kabdi hajen mu cha emmi jeda mu kabdi obuletti na da ke and once father brother obulesi abba keti ammo entala ojedam tukaba yothe jara sana lama waliti herum si sun jechuda ofi emmi waliti fuduni parallel cousin marriage logiki salpa sumarra bachin nesula mazari fi sister idam makun same sex idala gerana kanji as abba yota esimmo esuma ke isadi rata uda kabata kangara abba keti mazari fi brother same sex The mate may come either from one's father brother's children or one's mother's children. Kara kanala mani nta wudan daicho. Well, functioning sa yogano jan sa mali fi kan parallel cousining kun jechu da property jiru maal gochu fi fragmentation jechu chachaba yogano mo property na kan kisaso ne kabenye akan kisaso ne hambisu fi jechu da kisasa in sa kabenye hambisu da kabenye sa kami kabenye maati sana Such cultures of marriage found in some Arab societies of Northern Africa. Northern Africa kaisa ka war jiraatan hawasa muslima kan jeda manjiru isan kaisa tergama ka adana kasi kun jechu ada wal fuda adan gaila kasi kun hawasa sana kaisa tergama kambra the levirate and the sorority da kallalo rule of marriage levirate jechun whereby widow is expected to marry the brothers of some or close relative of her dead husband gitu ke samaj olimbali farsi be kulende suborana astira chu den da dan kun
maal jechuudha wiidoo jechuun egaa dubartii dhirsi irraa du'e jechuudha. Wiidoon kun eenyutti heerumti? Dhirsi yoo irraa du'e obboleessa dhirsaatti heerumti yookaan dhirsi dhaala jechuudha. Haadha manaa obboleessa isaa isa du'e yemmuu dhaaludha. Leveret kan jennu. Where by widow is expected to marry the brothers. Yoo dhirsi illee obboleessi illee jiru yoo ta'e close relative isaatti fira dhirsa ishee isa du'eetti heerumuu qabaatti. Kuni waa lamaafi. Isa wanta kanaa macaafa qulqulluu irra jira dhaaluu wanti jedhamu kun kakumoo faa keessa jechuudha. The children born from new father and a woman's legally belong to dead man and not the actual father and biological father. Tokkoffaani maqaa namicha isa du'ee waamsisuuf jechuun fakkeenyaaf obboleessi kee waaqayyoon godhin malee obboleessi kee utuu haadha manaa dhiisee du'e yookaan haadha manaa irraa dhutu du'e haadha manaa sana hin dhaalta. Gaafa sana ijoolleen dhalatan sun isaa waamamu malee maqaa keetiin miti. Ijoolleen ati irraa dhaachitu sun jechuudha. Even ijoolleen isheen siif deesse suni abbaa manaa ishee isa du'ee waamamu malee siin hin waamamanii jechuudha. Kanaaf actual or biological father kan jennu si dhagaa fakkeenya keessatti fakkeenya dhaaltee miti. Biological fatheridha ijoollee sanaaf garuu siin hin waamamanii. Sababni isaas obboleessi kee du'e sun maqaan isaa du'uu hin qabu. Maqaan isaa ijoollee sanaan ka'uu qaba, waamamuu qaba, waan jedhu of keessaa qaba. Kan biraa maaliif gargaara? It is servitude, social security for the widow and her children. Kanaaf keessuma anthropologistoonni kan deeggaraniif. Sekuritiidha widow saniif yookaan dubartii abbaan manaarra du'e saniif eegumsa ta'a jechuudha. Ijoollee dabalate. Ijoollee kunuunsitee guddifta. Isheedhaafis immoo akkuma arge namni arge akka ittiin taphanne ijoolleen akka hin bitti hin oofne maatiin akka haala hin taane keessatti hin kuufne eegumsa taasiftaaf jechuudha. Sekuritiidha jechuudha. Faayidaa kana lamaan qaba. Sororeetiidha kan biraan rule of marriage asuma jala kan jiru jechuudha. Sororeetiidha. Sororeetiin ammoo faallaa kanaati. Faallaa liberatiidha. Sororeetiin. Yemmuu abbaan manaa ishee yemmuu dhirse when wife dies jechuun haati manaa yemmuu duute widower jennu dhiiraaf widower jenna dhirsi yookaan namichi inni haati manaa jalaa duute suni obboleettii haadha manaa isaa ishee duute fuudha jechuudha. Marrying the sister of the dead woman has no yoommoo obboleettii malee hin qabdu ta'e fira dhiwoofuudha. Sababni isaas faallaa masanaati jechuudha. Sororeetii jechuun fakkeenya tokko masinii fakkeenya. Haati manaa kee duute haa jennu si jalaati dhiira. Haati manaa kee duute gaaf duutu waaqayyoon godhin malee gaaf duutu obboleettii haadha manaa kee fuuta. Yoo obboleettii mallee hin qabdu ta'e fira dhiyoo ishee fuuta jechuudha. Kun ruuliin akkasii hin jirre qaba. Sosaayitii tokko tokko keessa ruuliin akkasii istiil hojjechaa jechuudha. Number of spouses dha kan biraa ammoo kan nuti ilaallu. Number of spouses jechuun lakkoofsa maaliiti? Lakkoofsa abbaa manaa yookaan haadha manaati. Monogaamiin 1-to-1 marriage dha. Marriage of 1 man to 1 woman jechuudha. Dhiirri tokko dubartii tokko kan fuudhudha. Monogaamii kan jennuun hin beektu. Poligaamiin ammoo poligaamiin baayigaamiis of keessatti qabata. Marriage of man or woman 2 or more mates. Namni tokko haadha manaa lamaa fi isaa ol yemmuu fuudhu yookaan dubartiin tokko dhiira lamaa fi isaa olitti gaafa heerumtu poligaamii jennaan. Dubartiin tokko akkamitti dhiira lamaa fi isaa olitti heerumti jettanii gaafachuu dandeessu? Inni heerumti. Poligaamiin gosa lamadha kan qabu. Gosa lama qaba. Tokko poligiiniidha. Poligiinii. Poligiiniin isa dhiiratiif kan hojjetu a marriage of man two or more women at a time jechuudha. At a time dha. Wanti isin hubachuu qabdan yeroo tokkotti jechuudha. Malee
gaafa isheen tokko duute kan biraa fuudhu maal maalii miti yeroo tokkotti dhiirri tokko dubartoota lamaa fi isaa ol yoo fuudhe poolijiinii jennaan pooliyaandiriin ammoo the marriage of women to two or more men at a time jechuudha at the time jechuun al tokkotti dubartiin tokko dhiira lamaa fi isaa olitti yoo heerumtu pooliyaandirii jennaan. Kun soosaayitii keenya keessa waan jiraanne haaraa isinitti ta'uu danda'a garuu soosaayitii baay'ee keessa jiraadha. Keessumaa Awurooppaa keessa fa'aa jira waan akkana aadaan akkana. Even aadaa tokko tokko keessa maaltu jira? Dhiironni jechuudha obboloonni haadha manaa tokkitti walitti kan fuudhantu jira. Walumatti haadha manaa tokkitti fuudhu jechuudha. Argitanii? Akkamitti ijoolleen kan eenyuuti? Akkamitti maatii bulchu maal kan jedhu ruulii mataa isaanii qabu isaan. Kanaaf pooliyaandirii jechuun dubartiin tokko al tokkotti dhiira lamaaf isaa olitti gaafa heerumtuudha. Marriage of a man with two or more sisters at a time is called sororate polygyny jechuun dhiirri tokko obboleettota lamaa fi isaa ol yeroo fuudhu jechuudha. Al tokkotti at a time. Fakkeenyaaf obboleettota jechuun ala bahuu hin qabu garuu obboleettotuma kan ta'an obbolootuma dubaraa lamaa fi isaa ol al tokkotti yemmuu fuudhu dhiirri tokko sororate polyginii jennaan jechuudha. Advantages of marriage ilaalla kan bira. Advantages of marriage faayidaa gaa'elaa jechuudha. Tokko seen as the sign of prestige. Akka mallattoo maaliitti mallattoo durummaatti ilaalamaa mitire wal fuudhuun heerumu yookaan fuudhuun akka waan kabajaatti jechuudha. Seen as wealth, power and high status. Akka qabeenyaatti illee ni ilaalama. Akka aangootti illee. Akka high statusii xaadha baay'ee keessatti akkasitti ilaalama ga'a. Jechuun hin kabajamta gaafa heerumte gaafa fuute jechuudha. Warra laattee warra kaan caala. Si kabaju jechuudha hawaasni. Considered as valuable for future economic and social assets. Yeroo baay'ee qabeenyaa gara fuula duratti horatamuuf baay'ee barbaachisaadha jedhama. Akka qabeenyaatti ilaalama jechuudha. Ilaalla economic advantage isaa ammoo kanaa gaditti economic consideration of marriage ilaalla waa'ee qabeenya haasa'aa jirra jechuudha amma gaa'ilaa wal qabate economic consideration of marriage gaafa namni gaafa gaa'ilatti galu egaa akkuma isiniin jedhe tokko qabeenyaa kuufachuu future economic and social set jechuun fakkeenyaaf hin qusatama qabeenya gaafa isin wal fuutan qabeenyaa hin qusattu qabeenyaa hin kuufattu fuula duratti hamma yooma harka qabdan ta'illee fuula duratti duroomuu dandeessu jechuudha. Ikoonoomik advantage illee qaba gara kana qabeenyaan hin qisaasa'u akkuma argite waan argitetti hin baaftu akkuma argite qarshii kee hin bittinneessitu qarshii kee kuufatta. Ikoonoomik advantage baay'ee qaba. Mee ikoonoomik advantage inni qabu haala allaasii gaditti. Marriage uses as economic transaction can be divided into tokko bride pricing dha. Gabbara jechuudha. Dhiirri isaa maatii dubartiitiif kafaluudha. Bride price inni jennuun jechuudha. Oosoo gabbarri ta'uu dhiisuu danda'a. Fakkeenya gaarii isin ta'uu danda'a gabbarri yookaan bride price kan jennu kun hawaasa keenya keessa keessumaa dubara Arsii fuudhuun amma. Hamma akka ulfaate beektuun 1,000 hamma 2,000 fa'aa baasaa jiru amma dubara Arsii fuudhuudhaaf gabbara jechuudha. Baay'ee ulfaataadha. Bride price kan jennuun bride wills illee jedhamuudhaan waamama. The compensation given upon marriage by the family of the groom to the family of the bride jechuudha. Groom jechuun misirroo dhiiraati. Bride'iin ammoo misirroo dubartiiti. Kanaaf maatii misirroo dhiiraatiitu eenyuuf kaffala? Maatii misirroo dubartiitiif kaffala jechuudha. Bride price kana. Mucaan mucoodhaaf yookaan maatii mucootiif isa kaffaluudha jechuudha inni kuni. Bride service kan jennu ammoo when the groom works for his wife's family dha. Ruulii akkasiitti jira jechuun groomiin jechuudha misirrichi warra mucootiif warra niitii isaatiif yeroo hojjetutu jira. Sarvisiidhaan yeroo isaan tajaajilutu jira jechuudha. Kun bride service jennaani. Dowrii jechuun immoo faallaa bride price'iiti. Dowrii jechuun isa
haati manaa fiddee dhuftu jechuudha warra ishee irraa qabeenyaa fiddee dhuftu sanadha. Atuu akkas ta'e dafee fuudhan ture. Dooriin keessumaa bifa geegawootiin fa'a Arsii keessatti aadaa beekamaadha duraan. Oromoo bal'aa keessatti aadaa beekamaa ture geegawoo jeesti gaafa heerumtu horii baay'ee sassaabdee fuutee fi mooraa dhirsaatti gashitii fi akkuma kanammoo hodhaafa qabeenyaa adda addaa meeshaalee mana keessaafa sabasabdee sassaabdee gaafa mana abbaa manaatti gashitu gaafa heerumtu san jechuudha haati mana. Doorii jennaan isa kana and door involves transfer of goods or money in the opposite direction from the bride's family to the groom's family. Family as aga jechuun maatii intalaatitu maatii mucaatiif kaffala akka jechaa jiruuti. Dooriin isa akkasiiti jechuudha. Well, post marital residency ilaalla asumarratti xumurra kun family immoo tutoriyaalitti aanuun ilaalla jechuudha. Post marital residencydha ruuliin biraa jechuun erga wal fuudhani post marital jechuun erga wal fuudhaniin booda eessa qubatu eessa jiraatu kan jedhu jechuudha. This is where the newly married couples lives after the marriage ritual jechuun kabajaa cidhaa dura wedding jechuudha marriage ritual jechuun kabajaa gaa'ilaa isaanii yookaan ammoo cidha booda eessa jiraatu kappiliiwwan yookaan xindoonni jechuudha. Egaa akka aadaa Oromootti hin beektu keessumaa jibbamaa kan ta'e qa'ee soddaa jiraachuun jibbamaadha akka aadaa Oromootti. Qa'ee mucaa'oo Oromoo bal'aa keessatti yeroo baay'ee kan jiraatamu naannoo ofiiti miti abbaa ofii cinaa yookaan maatii ofii cinaadha. Maatii dhirsaa bira jechuudha. Hawaasni egaa akkaataa adda addaa qaba akka Oromoo kanan fakkaatu kun seera mataasaa qaba hawaasni aadaa baay'een jechuudha. Paatirii lookaaliidha inni tokko. Paatirii lookaal the married couple lives with or near the relatives of the husband's father jechuudha. Isa kana nuuf fakkeenya gaarii kan nuuf ta'u saba Oromooti jechuun warri wal fuudhe sun lamaan naannoo abbaa dhirsaa yookaan maatii abbaa manaa bira jiraatu jechuudha. Warri wal fuudhe sun maatii abbaa manaa bira yookaan immoo firoota abbaa manaa bira maatiillee yoo ta'u baate fira abbaa manaa yookaan immoo dhirsichaa biradha kan jiraata. Akka maatirii lookaalitti ammoo the married couple lives with or near the relatives of the wife faallaa paatirii lookaaliiti jechuudha. Jechuun naannoo yookaan eenyu bira kan jiraatamuudha maatirii lookaaliini. Maatii mucaa'oo bira maatii intalaa bira kan jiraatamudha. Erga wal fuudhanii booda maatii yookaan fira ishee bira qa'ee isaanii jechuudha. Akkasiin jedhe isa jibbamaa isa jedhamu aadaa Oromoo keessatti qa'ee warra mucaa'oo kan jiraatamutu maatirii lookaaliidha. Abunkuu lookaal kan jennuun the married couples lives with or near the husband's mother's brother jechuudha. Husband's mother's brother jechuun eessuma isaa bira jechuudha. Eessuma mucichaa bira eessuma kam eessuma gara haadha. Mothers brother jechuun ankilii isaa kan gara haadha jechuudha. Eessuma isaa kan gara haadhaa bira jiraatu akka ruulii tokko tokkotti soosaayitii tokko tokkotti. Umbilical or bilocal kan jennuun ammoo the married couple has a choice of living with relatives of the wife or relatives of the husband jechuudha. Warri wal fuudhe sun eessa jiraatu hin filatu ofii isaaniitiif filannoon isaaniif dhiifama jechuudha. Choice of living with relatives of the wife or relatives of the husband yookaan fira mucaa'oo bira jiraatama yookaan immoo fira abbaa manaa bira jiraatama jechuudha. Isaantu filadaga isaaniif dhiifama jechuudha. Akka ambilii lookaal or baay lookaal ruuliitti jechuudha. Kan biraa niyoo lookaaliidha. Niyoo lookaaliin maqaa masaarraa qubattan niyuu rezidensii jechuudha. Iddoo jireenyaa haaraa kana jechuun the married couple forms an independent place of residence away from the relatives of either spouse jechuudha. Just fira mucaa'oo bira isin jiraatamu fira gaaf jennu warra isin dabalata baay'ee fira mucaa'oo bira isin jiraatamu yookaan ammoo fira mucaa'oo bira isin jiraatamu
iddoo haaraa ta'e wayii, iddoo qubannaa haaraa ta'e wayii jiraatu qabu. Ruuliin jedhutu jira jechuudha warra wal fuudhee kun. Kana fakkaata post maariitaal rezidensiinis jechuudha. Erga wal fuudhan immoo eessa jiraatu, eessa qubatu kan jedhu. Paartittaanuun kan laallu faamiliidha, waa'ee faamilii laallaa. Achirraa kan itti fufna jechuudha. Paartittaanuun waa'ee kinshiippiillee laallaa yookaan firummaa. Paartittaanuun hin goolamna jedheen yaadaa nu jalaa dheerachuu baatee fi hin goolamna yaa. Amma ammaatti waan nafaanaa taataniif ulfaadhaa isiniin jedha. Miidiyaa dirree barnootaatiif haaraa walitti taatan ammoo pilii sabiskiraayib gochuu akka hin daganne maatii keenya ta'a. Karaa telegiraamis ammoo jooyin gochuudhaan maatiriyaalawwan barnootaa achirraa buufadha. Odeeffannoowwan barnootaa beekumsa walii galaa maal achirraa argattu jechuudha. Jooyin godha. Liinkii isaa kun as koomentii jala barbaada yookaan immoo dirree barnootaa kan jedhu sarchi gochuudhaan argachuu hin dandeessu. Footoo Taaddasaa Birruu irra kan jirudha piroofaayiliin isaa jechuudha. Ulfaadhaa paartittaan wal argina. Tutooriyaalii faan aan ol'aan jennee caabaa'e.